namni goofaree hin qabne qobaan taa'een edheen viidiyootiin beeyati si malaataa fayyaate moluun kun wali yaaduun asuma irraa jalqabachuu fedhe fayyaate obbolummaan kanuma ta'ee galatoomi deeqaa tokko waan tokkoof naa kennita akka sakaan garuu akkuma warra kaaniif kennite deeqaa tokko akka naa kennitu hin barbaadu tokko hunda dura galatoomi oromoo gidduutti mooyyee keenya keessa teenye calumannee mooyyee keenyatti tumuurraa walitti dhufnee waan oromoo tumachuuf carraa kana banuu keef galatoomi silaa amma haasa'ametti waa tokko waan taajjabee qabda difireensii nuu qabnu amma makka ta'e argiteetta difireensii nuu qabnu haadha oromoo duuba ko jirtu kanan boosisu ture walitti dhufanii haasa'uu rakkoo qaba pilaatfoormii akkasii uumuu keef dura teenkiyuun jedha ittaansee wayi tokkon dubbadha yoo nagaa barbaanne akka oromootti booyichi haadha oromiyaa fi oromiyaan dirree siyaasaa ta'uun ishee nu gaddisiisa yoo ta'e jechoota ati sila jette kana waan maluu naa goonu namni shanii of jedhee akka institushiniitti of waamuun jiru amaarti gaallaa jettee na waamtee hangaallaa jedhee of waamuun qabu maqaa namaan kennamne ittiin kaasina waraanni bilisummaa oromoo gobazaa laqaa miti faannuma waliin qixxeessina institushiniidha waraana bilisummaa oromoo jedhaa waama abaa'oonis akka jaarmiyaatti abaa'oodha badhaadhinas akka jaarmiyaatti badhaadhina jennee waamuutti jirra legitimeet goonee jira akka paartiitti kanaaf akka kanatti tu wal safeeffachuun jiraate ka jedhu deeqaa ko tokkoon ittiin lakkaa'e kaan wooma laman kaasaa namoonni dura dubbatan tarii dura darbanii waan ati dubbachuu barbaadde tuttuqannatti fakkaata ani garuu haalli oromiyaan keessa jirtu maal fakkaata rakkina kanaaf immoo koozii maadhaa kan jedhaman hin gaggabaabsee ka'a booda furmaanni maalitti itti dhufnanatti fakkaata kanaaf achiin tarkaanfadhu haalli oromiyaan keessa jirtu maal fakkaata ka jedhuufi wantoota bara 1974 1983 2018 kaasu oromiyaan har'a waan isheen irratti jirtu oromiyaan akka biyyaatti dirree siyaasaa biyyattii oromoon immoo akka sabaatti oobdii siyaasaa ta'eetu ajjeefamaa jira oromoo ta'uu isaati oromiyaan gaafa jalqaba qabsoon oromoo lafa qabatu tariiti manifeestoo kaasan jiru ammaa mootiin faa namoonni biraa manifeestoo abaa'oo boo qobaatti uume hin jiru addi bilisummaa oromoo akeeka siyaasaa qobaatti uume hin qabu akeekni siyaasaa abaa'oonis haa ta'u jaarmaan abaa'oo obbootti cichee jiru gaaffii oromoo elemoo qilxuufaa waggaa 50 dura lafa ka'anidha gaaffii oromoo sana keessaa dhawataan kan deebii argatee jiru jiraa ka jirurratti waliin gala ammi tokko ammi deemame jira garuu kooziin oromoo mucaa waggaa 6 gaafatte lafa jira kooziin sun jechuudha kooziin sun deebi'eeraan deebineeni paataagoras teeremii 1+1 gaaffii waamu biraan qabu bira dibaan qabu gaaffii oromoon kaleessa qabsoosaa gaafa kaasu abaa'oo was not a revolution evolutionidha abaa'oo dura kan turan qabsoon qotee bulaa baalee sochiin uummata walloo maccaaf tuulama kasila obboleessi koo tuqee warra kana hundumaarraatu dhufe abaa'oon dhalateedha abaa'oo dhashee jechuudha gaaffii nu geggeessaa turre mata mataan deebi'uu dideetu oromoon koozii tokko qabaa walitti finna jedhaniitu iddoo tokkotti akeekii qabsoo bilisummaa oromoo taa'e. Isa sana keessaa maaltu deebi'ee hin deebinee jedhanii sharafanii ilaaluutu maaf lolaa inni lolu maaf lola inni karaa nagaa qabsaa'u maaf qabsaa inni immoo lakkiyaan mootummaa keessa taa'een gaaffii oromoo deebisa jedhu gaaffiin sun isuma sana jechuudha warri qawwee qabatee oromiyaan boortaan cabde boortaan hin deebisaa jedhu gaaffii sanarratti ejjeteeti inni mootummaa keessa taa'een oromoofis gaaffii ko deebisa jedhu gaaffii sanarratti ejjeteeti amma gaaffiin sun ammamtu deebi'eedha an akka yaada kiyyaatti. Gaaffii oromoo waggaa 50 guutuu qabsaa'ee waggaa 50 roonsiin jedhu hin lakkoofne miti waggaa 50 aarsaatti kaffalame waggaa 50tti aarsaatti kaffalame aarsaa waggaa 50 taakkuu tokko deebi argateera oromoon akka oromootti of waameera daangaan oromiyaa sararamteetti amma tokko afaan hojii ta'eera naannoo oromiyaatti kanaa achi naaf himi waan oromoon argatame so baalaansii isa jalqabneef iddee geenye kan jedhu kanaaf qabsaa'a namni. Wantoonni sila kaka'ani rakkina kanaaf koozii kan ta'e maali amma maalirra jirra ka jedhu rakkoonumti kooziin guddaan waan 1983 haadhiisu 2018 as oromiyaan haala hamaa keessaa kan galte rakkoon warreen mootummaa aangoo firkaa qabu kanatu galfata nyaate 2018 qeerroon itti wareegame. Qeerroo kan ijaare abaa'oodha eebiluutu godhee maal godhee haadhiisu injifannoo arganneerra akka oromootti 2018 walii agallu ayyee eenyuyyuu haa fidu
كرديتي ولي كنو عديس كم لما أفكر أسدت إن جفن نو أرغني وياني هم نانورة تيسي بيجت تغشيني كم لما أفكر أسدت أرمون تو كومي غافة كابسوني سافنينو أكا غرغرش أمنو كان قولي جولي ورموتو ما كي سجراني چو إسر راجل كابي ولي غلطين إرترا انفسران بر أما فكيني أفي أنمك آمان كي ستوري إرترا را وراني كم ناب كما أفكف إبسا دي غافة رفما دانغات غراية تمزالن بساتو جيني نوفي Nagaan gammadani biyya Kenya tigalla mootumma jijjiramni dhufe kun qaama Kenya ra keessa qooda qabnaa jedhanii nagaan dhufan. Waan isaan ta'an argitanitti. Waraanni biyya keessa socho'aa ture hin jiru jettanii kan yaaddan yoo ta'e waraanni tuulama bahaa keessa socho'aa ture waraanni kibba zoonii socho'aa ture waraanni marroofaatiin lixa keessa socho'aa ture humni furgaatuun finfinnee keessatti tarkaanfii fudhataa ture qaama waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo hayye kanayyuu omaasoon jedhiin waliigalteen kun haa hiikamu jedhame waraanni kun dubbifamuu qaba jedhame Jaal Daawud Kamaal Qalbeessaa Jaal Daawud ta'anii gaafa isaan beekii deeman an naqqamteen jiran ture. Jaal Daawud faa wajjin laaqana nyaanne naqqamteetti. Marroo asobsiisuu deeman. Otuunni marroo asobsiisuu deemu ijoolleen mootummaa waraana banne marroo faarratti akka gara beekiitti hin dhufne. Daawudiin deebii jedhama. He returned back to Finfinne. Achinjira. He said, Engadde maalon te wa mamani arari godame miti. Oso duguma mori motu marara barbadu te. Lulli achittim bana kuture sila warani kumari ate gafilla fatau taachu. Debi askotu. Awashi nambeka, urikan nabeku, kamanisan nambeku, awashi nambeka, malakkan ture simbeka awashi. Wali garte ertila gafara watame debu. Dr. Lemman, amoto motu ma wari ture. Hubannoo waraanaa warri qaban Oromiyaan ofittisuu qabdeeti proposaalii qopheessaa jedhame Kolonel Gammachuu Faataanee Gatteenyee haala daangaan Oromiyaatti eegamuu dandeessu irratti mari'annee walga'ee jimmarratti taa'ema irratti adeeppaan abaa'o wajjin araara gochuun keenya dogoggoraa abaa'o diina goonee balleessuu qabna jedhanii murteessan as keessa jirtu yoo siisiidha taatan si ni beektu jechuudha. Kanammoo marroonfaas addi bilisummaa Oromoos odeessa waan qabuuf. Achi ka'ee gaaddisa Oromoo jedhameen nan boottamman diidanii maal jedhamu kun suutadhanii gaaddisa Oromoo jedhanii abaa of jaarmee achi keessa gashanii fudhatanii sokkuudha ture jechuudha. Juwaariinuu shawwadanii. Juwaar was not even aware about it. Tokkummaa jedhee kan inni iyyaa ture gaaddisa Oromoo tokko taanatti fakkaate. Isaan garuu liqimsanii fudhachuu irratti. Bilchina Daawudiif mararaan qabaniin gaaddisni Oromoo sun makamee akka hin dhufne ta'ee warra baa'oo keessaa gorfamanii fudhataman warra amma piipiitti darban. Inni Oromoo tokkoomsuuf otoo hin taane adeeppaa tokkoomsanii olaantummaa dawii keessa isa ture kan Tigiree balleessanii dhuunfachuu irratti akka booda piipiin dhufu waan beekamuuf irratti hojjetame. Danqaa kana hundumaa kan uume isaanii jechuudha. Kanaaf rakkoon Oromiyaa keessa jiru amma kan dhalche abaabluu naa dhufu maali naa dhufu otuu warri qaama mootummaa. Waliigaltee yeroo siif hiikatti fassaranii ijoolleen waraana bilisummaa Oromoo qaama nageenyaa Oromiyaa taatee otuu paartiileen Oromoo wal dhuunfataniiru ta'e kormee karraatti nutti hin taphatu jechuudha. Kana rakkoon bu'uuraa. Ammoo har'a kan irra jirru akka Oromootti do'aa jirra. Paartii siyaasaa dhiisiyaaki akka Oromootti du'uutti jirra. Haati Oromoo la duuba ko jirtu kun bo'uutti jirte jechuudha. Marroon caaltii. Abiyyiin hin caaltii, Daawudiin hin caaltii, mararaa hin caaltii. Oromoon har'a waan inni keessa jiru akka Oromootti daangaan isaa kabajaa hin qabu. Akka wadala harree abbaan barbaade galee ajjeesee ba'a. Wallagga keessatti maatii torbatti dhabeera. Kan na ajjeese piipii miti faannoodha. Kanaaf nan goolaba. Waan nurra jirru ka keessa dabarreef ka keessa jirurra kan nutti dhufaa jiru muhamaadha. Akka Oromootti du'aa jirra. Akka Oromootti falmachuu. Jaa yoo ta'u baate iyyuu at least sadii afur ta'a. Haala yeroo akka itti hubattan irratti gabaabsitanii haalli yeroo kanadha. Rakkisaa kan ta'u immoo sticking point walitti dhufuudhaaf pirobileemii inni guddaa yoo jedhame kanadha inni tokko jettanii isa lafa keessan isa san dhaga'u barbaada. Daqiiqaa shanii amma torbatti sanaa ibsaa. Sun ibsaati achii gara we gonna start digging deep in the second round. So Awaash itti fufe. Kayyee galatooma. Haala yeroo isaarraa kaasuu fi kaleessa irraa ka'uu qabna. Kaleessa maaltu turee maaltu kanaan nu ga'ee har'aa maaltu nu ga'ee isa jedhu irraa yoo kaane
كان كاليسا كان سديتامي سدي تيكاد غاف كاو سديتامي سدي فوندرا كابسون بيا كانا كابسون رومو سديتامي سدي مبودا اكسبارد تاير جينا ماناني مالي نان ساناندورا اينيوما دافي يوكي دابامو في دابو في دابامو برا كان كاي لولي كان كاي لولي كا سغلتامي سدي فوندرا كايسوني اورموم ما في اينيوما داف كاي جراچو جراچو دابو را كاي إلو ناس جد أنسنا يجوا هر غروس انجرا يوجد تنجرو سدي تمي سدي بود انجرو أنسون مال خلي استعمال تطري أورمون أفان ساتين دبتشو برتشو جراتشو لفظ عرض جراتشو إندن دين كناف سبيلا فلته لغسين كناف ولي جاري سناف ما تشاف تولم نوم أمي ما بتشاف تولم بودمو أباؤنا نلته يجوا erga saddeettami sadii geenye saddeettami sadii boodammo abaa'oon afaan akka afaan hin dubbannu akka biyyi oromiyaa jedhamtu kun daangaanshi sararamu akka oromoon oromoo bulchu erga godhee booda mufatee ba'e mufatee jette mufiidhaan ba'e taa'ellee ummata jalatti barsiifatee dhaabbatee loluu biyya keessa taa'ee achuma keessa taa'ee nu jedhu jedhee dhiisee ba'ee jedhu mufanna. Amma achi dhufne as geenye isaan otuma laga jiranii ijoolleen qeerroon walitti gurmooftee mootummaa Addawaayii gaggeessite. Jijjiiramni dhufe. Jijjiiramni erga dhufee guyyaa lama otoo hin bullin harruma lola kaasa. Lolli ka'ee jechuudha. Mootummaan kun mootummaa naftanyaati. Mootummaan kun kan Oromoo miti. Ebelu Diqaalaadhaa, ebelu Oromoo miti jedhamee lolli kaasanii jechuudha. Maal akka godhullee hin barre, maal hojjetama akka jiru hin barre. Kaleessanni aangoo argatee ganama isaa lollitti ka'ee jechuudha mootummaa kanatti. Mootummaan kun eessa dhaqe? Dakaa Somaaleen lolatti kaaste. Biyya mataa keenyaa uummanna jettee. Hewaat biyyatti gale lolatti kaasaa jira. Shoo agarsiisaa jira. Oromoon asitti ka'e sadii ta'e afur ta'e. Jawaarii mootummaa qeerroo jiraa jira. Obbo Daawud natti hidhatee jira. Qobaatti hafee jechuudha mootummaan badhaadhaa. Sana booda maal ta'e? Warri aangoo beeku, warri aangootti fayyadamuu beekummoo maal jedhee? Sirba 19 sirbeef. Nutu si gargaara nutu si wajjin jiraa jedheen. Wanti inni gochuu qabu mootummaadha waan ta'eef iddoo harka qabu sana bukkee dhaqee jechuudha. Gargaarsa barbaachisu. Sanaan booda warri hin barbaannu jedhee lagatti namme. Lagatti namme hoo maaltu fide? 93 kaasee Oromoon waraanaan wanti inni argate takka hin jiru. Kireeditiin abaa'oon qabu hin dhoofkamu 93 fuuldura kireeditii qabu. Sanaan booda. Wanta waggaatii itti kaffalle malee wanti bu'aa nuti arganne 83 booda namni itti jiraannaan isa nutti taa'iman ni dhaggeeffannaa jechuudha. Sanaan booda wanti dhufe hin jiru waggaa shan jedduus uummanni Wallaggaa, uummanni Gujii, uummanni Sooressa beelatti dhufe. Eenyu beelesse? Nuyiitu waliin lolaa beelesse malee samiidhaan itti kan dhufe gadi jechuudha. Kanaaf ammallee waraanni bu'aa Oromoodhaaf. Jijjiiramni waraanaan dhufu hin jiru waan ta'eef gattaa mari'adhaa jennaan nutu mootummaa ta'aa jedhan. Koottaamee jedhan gaafa sagantaa namootti qophaa'e keessa ture. Koottaa gattaatii walitti makamaa jedhan abbaan gadaa biyyoonaa simbatu. Obbo Daawud nutu walitti makamoo nutti makamoo nututti makamaa jedhan. Keessa ture waan sooban dubbachaa hin jiru. Kanaafi hundumtuu natu caalaa ta'e. Waltuffii ta'e. Waltuffiitu Oromoo yoomsaa Oromoo ajjeesaa jira. Kana wanti jiru wanti lafarra jiru hin narraa kun kaleessa ka'e. Kaleessa ga'ee har'a ga'e. Yoomsaa qabaadde itti fufa yookaan booda itti fufuu danda'a jechuudha. Booda itti deebisa. Daqiiqaa shanan fixeetta. Garuu yaada gaggaarii kaaste waan ta'eef booda immoo itti deebita. Amma barbaade fayyaa ta'e waashi. Okay, solko.
هاي قلتهما كل سجل سديت تامي سديك أبصون رومو كايو كبطوري وكان قلما كبطوري أيه قلما كبطوري قلمي سوني أي جاك دي تأيتو بوجيام تو تدرجيتين فرتامي مكا نموت أي روسانا بوجيام تو تتراني أبادولا فدان فرتامي أشر أشراتي جل كبيد غوغوري dugoggorri acirraati jalqabeetu waggaa diddaman diddami torbaa fi itti fufeecha waggaa diddami torbaa fi itti fufuusana keessatti magaalaan Finfinnee gaafa isaan dhufanii aangoo qabatanii itti seenanii 24 hektaar kaarimeetirii turte magaalaan Finfinnee jechaadha. Arra magaalaan Finfinnee magaalaa Oromiyaa achi ballistee 54 hektaar kaarii taatee jirte jechaadha. Qotee ulaan achirraati yeroo filmaata kanaaf jaruma sanatu biyya bulchaa ture gaafa sana gaafa filmaata 2007 sana abbaa warra 100,000 fi 50,000 kan buqqe akka manaatti jechaadha. Warra akka manaatti buqqaan kana abbaa warraa kana yoo ijoollee shan goonee haadha manaa immoo goonee fi nama miliyoonii 1 fi 50,000 naannoo Finfinneetti buqqee dhabameera jechaadha. Eenyu faan abbaa duulaa faan Abiyyi faa warra aangoorra jiran kanaan Muktaar faadhaan buqqee eessa buuteensaa hin beekamu Oromoon tuulamaa jechaadha. Isa bara dhiyoo kana yoo fudhannee ilaallee waa'ee naannoo Somaaliyaa immoo obboleessi koo tuqee jira. Naannoo Somaaliirraa Oromoo miliyoonii 1 buqqee. Oromoo miliyoonii 1 buqqee sana lafa isaa Somaaliitu fudhate. Oromoon immoo magaalaa Finfinnee dhufe arra lakkoobsa baay'ina kadhattuutiin magaalaa Finfinnee keessatti Oromootu 1ffaadha. Kanaaf kan nu saaxile mootummaa amma aangoorra jiru kanadha. Oromoo naannoo Somaaliitii buqqisee buqqaatota godhee fidee naannoo sana qubsiisuu duwwaa odoo hin taane akka isaan itti jiraatanii fi waan isaan itti jiraatan mana barnootaa otoo hin godhiniif maallaqni isaaniif walitti qabame illee hatamee jechaadha hin hatame. Maallaqni Awurooppaa irraatii walitti qabnee Ameerikaa irraatii walitti qabnee doolaara miliyoonatti siqu kan ergine suni hin hatame. Itti dabalaan galma miliyoonamiitti maqaa buqqaatota Oromoo Arargee lafa isaan irraati buqqaan kanaani maallaqni miliyoons of kan walitti qabame maallaqni sunis hin hatame. Uummanni kun mana dalagee keessa qorqorroodhaan rukutamee akka jiraatan ta'ani. So kana kanatu konfileektii uume akka mariin hin jiraanne akka namni walitti gaareffatu akka namni xiiqii keessa garuu akka namni gara lolaatti deemu kan godhe kana inni kan biraan bara 2018 erga aangootti dhufneeti namni inni kaan fiigee bosona lixee jedhe obboleessi koo namni inni kaan fiigee bosona lixuudhaaf kan sababa ta'e qeerroon gaaffii gaafate qaba yeroo falmaa ture sanatti gaaffii qeerroon gaafate kanaaf deebii deebisuu mannaa qeerrootti dhukaasuu qeerroo ajjeesuu qeerroo magaalaa keessa ari'uu adamsuu hidhuu jalqabani sana booda namni duu barbaadu hin jiru lubbuu isaa baraaruudhaaf of oolchuudhaaf namni bosonatti baqatee qeerroon kaleessa magaalaa keessaa falmachaa ture sun hubboota yaarra bosona keessaati lolaa jira jechuudha. Nagaa didanii nagaan barbaanne isa jedhuufi harka kennatanii kottaan araaramna jedhanii abbaa gadaa Bayyanaa Sanbatoo faa duukaa Jawaar Mohaammed faa duukaa biyyatti warri galan hundi isaanii summii nyaatanii dhuman hin fixanii summiidhaan mooraa waraanaatti galchanii achi keessatti shaayee kennanii fi summii kennanii fi achitti fixani. Ijoolleen hin galu jettee hafte immoo harrayyuu bosona keessatti haftee jara kanaa wajjin kokkee wal qabaa jirti jechaadha. Kunis seenaa kaleessa yeroo Haayile Sillaasee yeroo Minilik jennee haasawnu osoo hin ta'in isa ija keenyaan argin isa kaleessaati. Kanaaf furmaanni maalii isa jedhuufi mootummaan kun nagaa barbaada. Nagaa barbaannaa hundi keenya namni du'aa jira namni dhumaa jira kaleessa Wallagga jenna Boorana jenna guyyaa 15 kana tuulamni akka baalaatti harcaa jira mana namni 11 keessatti du'e hin beeka. Mana namni 8 keessatti du'e hin beeka kan tuulamaan jechaa jira. Mootummaa federaalaatu diroonii dabalatee mana tuulama keessatti gubaa jira guyyaa 15 kana. Mootummaan kun waan kana dhaabuu qaba. Marii adda bilisummaa Oromoo wajjiniin mari'achuudhaaf jalqaban sirriitti itti gadi ta'anii mari'achuu dubbachuu qabu yoo furmaata barbaachisa ta'e. Daayiqaan koo qaba moo dhume ayyaana? Daayiqaa qofaa otoo hin ta'in yaadichas. Yaada taanu irratti galaarta waan ta'eef garuu sirriitti ibsiteetta daqiiqaa 5-6 keessatti fayyaa ta'e ulfaadhu. Ayyaa ta'u yaada gadhiisuu mata duree gadhiisuu barbaade odoo hin taane wantoota inni kakaase tokko barbaadeef hin gadhiisne mata dureensaa waluma jala deema
سكنت يعني وانت دبت من رجل سسنا سيغالي سو تما فوفت وانتي في اني مو ادانا كاسا كاس غدي group out list first identify current situation jal kaba kuni mine situation in Kenya ma bakit jiru siyasni oromia kesa demu esarajra so current situation you can understand go to background di wajin undum to kesa laman kesa I'm already kas gota ni tu isa go ni gafa jenno sammat kasti kan ratimu demna gal jal kaba garu malaka kasni akkuma hubanna ko te kan ageti kana kana ndagee de ndega mashan fu de ani swa du bade timu said next next round iratimu sa majete kana kas ne debna okay fayate ulfad brook dira etefo fi brook yado wal fakata yote mo gabafsus ni dande sa garatanu takademni obrbadan so de bela to mi ayana afirra ke sanifis baaye galatoma ata ugafin kees marin mataduren ken nemis baaye marisi safi wan formata barbaado wan tefi anis gabab setuma waajed akuma sila awash price kay kales umman oromo bara kula sagal jaata mi won kessa maltu qabsoot galche kanjeru yolande hacuucha afani jira hacuucha saba jira hacuucha garagara saba gudda kan raga ture kun hama wan ture kessatu biyetti kana kessat kanu marra malif ummanni kun sabni kun bilisabe of dandee injira ne kanjerun bara sankesa namonni heddu gara qabsootti galani umri deera sani qabsaa turan qabsoon kun akkuma sila yedame deema dufe motumman dargiti sin kufe erga motumman dargi kufe boda bara ceumsa bara yedamu san abaonis motumma ceumsa sanitti makamani yero motumman ceumsa ijaram achi kesa turan bodde ditani bahanit lamaffa sabakana cunqursa yelatti debisusani hundi kenya ni bekna ichud sana bodas debiani bosonumatti debiat bosonattis debiani ani baaye kan nagaddi sisu sirritti kanan beku bosonatti debu qofodonte in motumma duma addawai erga ango qabate gafile abawo kesa tokko kan ture sabaf sablamin ofi mirga ofino bulchu kanjeru inni sarga mirka naibo da sasin furanu yerani erga de mani boda debi anit ummata oromo rfi ummata biya kanaratte hojjecha turu sani sirrittin be pakkenya fi woyane nairobi ya kana bulcha turte olantumman maqada famma badula mal kanjere solko dubete soni fi wanta amala karatte si summi da fitan kanjeru so nero tokko tokko yaso nus waqayoni sodachun murtesa da namni mataratti ibiddadu abate de mawantef wonna kasi yero amma umri ko tittanis biya ke sawanan jiruf wanan bekuf innin cubbu sanra fe gongari garu motumman addawai olantumma tplf biya kana bulcha ture worri kun ergamtoota ani yero jala bulansan abaon motumma ceumsan furaddu yede biyabe debir jara wajin muhar kabratin ojecha ture ummata oromo kana dargaggo oromo bekan oromo baratton oromo heddun mane idaatti kan duman mana barumsaati kanari aman mane idaatti kan duan biya baqatani biya alaatti kan baan bakenya frajin booda dubbachu danda isas nambe ka ture yero ni jimma ture sababni sababa aba waqti baayen miidamun nama kenya yechu kana qofani miti boodde qabsoon kun ala hindan daamne jirani kan amma worre amma baraalifatamu kun keessa sirna kana jigsuu qabna jedhani yeroo warra amma angoorra jiru kun sirna kana yoo jigsanii mootummaan amma dhaabbate mootummaan badhaadhinnaa dhaabbatu kana abaa'oon keessatti kontorbiishin hin qabu jedheef yaada maaliifi gaafa mootummaan addawaayin biyya kanaa dhiyaatame ummanni oromoo keessaa wal gurmaa'ee mootummaa kana sinaayipparii jala dhaabbatee ari'atu abaa'oon biyya keessan turre wottaaddarri tokko hidhataan tokkon turre booddee erga mootummaan kun dhufee booda mootummaan badhaadhinnaa dhufee booda yookiin jijjiiramnama dhufee booda abaa'oon miila lamaan gale booleedhaan pileeniidhaan ayyuduree isaanii dabalate gara baaleetiin immoo meeshaa hidhatanii dhufan san booda biyya kana keessatti jeequmsa dhalatee wanti amma lafarratti uumame yeroo ganan san
haalan taaneen galuu fi haalan taaneen waan biyya kana keessa jiru hubachuudhaan bara qabsoo hoggaa ganaa qabsoofnedhanii qabsoo san lakkaawwachuudhaan ala kontribuushiniin tokko doonummamin keessattu 1987 as har'a waan lafa kanarratti ta'aa jiru dararaa ummata Oromoo irra ga'aa jiruuf sababa kan ta'e abaa'oodha. Keessattuu immoo warra amma hidhatee bosona keessa jiru. Isaanuu bakka lamatti citanii kun mootummaa wajjin ministeeras ta'anii naannoo Oromiyaa keessas galanii hojjechaa jiru. Abaa'oo shanee kan jedhamu kanatu iyyuu biyya kana keessattuu Oromiyaa miidhaa jira. Kanaaf immoo itti gaafatamaas kan ta'u warra isaan deeggaruu fi har'as biyya kana keessa jirudha. Haa ta'uutii garuu mootummaa tarkaanfii yeroo darbe Taanzaaniyaatti ta'e nageenyas waamicha kan raawwate mootummaa. TPLFis waamicha waamaa turanii innis dhumarra hin goolabamu. Warrumarra naannuma biraatitti iyyuu biyya kanaanu akkuma kaleessaatti sirna kaleessaatti deebisnee jiranii kun waamicha waamameera. Kanammoo nuti tokko sabaan tokko afaan tokko dubbannaa haadha tokko abbaa tokko irraa baane jiranii waamichi dhiyaatee fi waamicha sanis dhiitee kan ba'e lakkinu kanan barbaannu. Oromiyaa bilisoomte barbaanna. Jedhanii kiraateeriyaa adda addaa lafa kaa'uudhaan akka milkoofni kan godhes abaa'oodha malee. Mootummaa miti akkan amma ilaalaa jirutti mootummaa bira rakkoon waan jiru natti hin fakkaatu kan jedhu kaasuufanii mootummaa galatoo. Okay, fayyaata namatti aannutti utoo hin deemin waanuma tokko yaadachiisuun barbaada. Konverseeshiniin keenya gaarii deemaa jira amma ani xinnoo dhiibeen isin keessaa baasa waan jedhee jalqabamaa irraa kaastanii isin baasaa jirtu waan ta'eef this is nice. Garuu gaafa wal maqaa keenya gaafa wal waamnu gama mootummaadhaan gaafa rifarri gootanis maqaa mootummaan ittiin waamamneen waamenaa waboonis yookiin abaa waboon yookiin oolaan garatti waamamu maqaa isaa malee maqaa haaraa tilaannee like isaan amma shanee gaafa jedhamu shanee miti maqaan keenya jedhaniiru taanaan shaneedhaan hin waamnu kana at least as a common practice. Warra soddaa wajjinis kanarratti wal dhabna akkas jedhanii maxxan kitaaba irratti barreeffameera akkasumattan si waamaksa jedhan sanatu xinnoo dhiibbaa keessa akka hin galleef already we have enough space waan ta'eef rifiransii keenya irratti akkasitti akka hubachaa deemnudha. Pointii gaggaa ciccimaa kaastee fayyaa ta'e Brook amma sittaanee mootiidha. Tibuufi mootii. Ayyaana baay'ee galatoomii baga wal argine. Qabxii baay'ee kakkaasanii jiru wanti isaan irratti dubbachaa jiran kan an arge gama mootummaa irraa warri mootummaa deeggaran kuni teeknikaaliidha. Inni jalqabaa abaa'oo waboomti kun maaliif lolaadha silaa kan namni wal gaafachuu malee. Isa sanaa fi achi deebi'anii manifeestoo abaa'oo waboo sana ilaaluu nama gaafata jechuudha. Maaliif lollu jarri maaliif hin lolla jedhanii isa jedhudha kan ilaalamuu qabu jalqaba. Garasachitti deebi'uu qabna jechuudha. Manifeestoo jaraarra waan jiru irraan akka armaan gadi wantoota yaadadhuurraa sii kaasuu barbaada. Kun manifeestoo irra waan jiru. Pre-ambilii isaanii seensuma isaanii irratti our struggle jedhanii gaafa kaasanii nuti waraanni bilisummaa Oromoo we fight for the Oromo people's right for self-determination dha. Innumti jalqabaayyuu. So gaaffi self-determination dha jechuudha inni tokko isa sana kan ka'u qabu. Inni lammaffaa. Freedom of Oromo people from political exclusion kan jiru sana keessaa economic exploitation saamicha fi social cultural marginalization tu jira jedhamee waan itti amanameef sanaafidha kan lolamu. Lolichi maaliif deema isa jedhu hubachuun nama barbaachisa waan ta'eef. Inni kan biraan ummanni Oromoo mirga political status isaa determine gochuu akka hin argatudha. Kan lolamaafi jiru. Inni kan biraan social cultural right of our people. Ummanni keenya hawaasni keenya social cultural keessatti ga'ee inni qabaachuu maluuf qabaachuu hin qabne warra sana kaasneetu irraa haasofna. Warri sun hin deebine taanaan rakkoon jiraa jechuudha. Rakkoon suni gara meeshaa kaasutti nama geessamoo nama hin geessu isa jedhu irraa haasa'uudhaafi institutionii lama adda baasu nama feessisa. Mootummaa warri deeggaranii waliigaltee eertiraa sanadha kan isaan amma kaasaa jiran. Wanta sana amma kaasuu hin dandeenyu. In kaasna yoo jennes kaasuun hin danda'amu. Garuu warri abaa'oo waboo institutional independence isaanii gaafa labsatanii waa'ee abaa'oo eertiraarraa waliigaltee asmaraa sana ni kaasu. Abaa'oon eertiraarraa dhufe karaa nagaatiin boordii filannoo Itoophiyaatti galmaa'ee nan qabsaa jedheetu
arka kennate ifa marka kennate jechu ko so intane akasin ijara me jechu kana kesatti mal tuture yero sana adem si ddr akamittin deme sajedu duduba debi an yadachu na mabarbaches aga yaradutti in the first months yero sana even though motumma fi qamni warani bilisuma oromo lollin tur ddr nen dumne yuato male walira bakkasani wali kakabajani duma ta'aturan jechu odo mesha hi kachisu processing sun hindumatinida kanisan qondalota addabul summa oromo finfinira gurani hidu wajrota caccabsu namota yerosan dulenas madaf ummata dubbisu daf deman jalafunanani hidun sun kanenedu me mesani nikane bek jolle didarin sun hindumanne odo sun hindumatinida rakon motuman umu kan jalkab so rakon wali galten agreement asmara sana kan cabse karakko tigashe motumma da jechu kana fudachun kana wal yadachi sani darbu nama barbaachis inni kan bran mali famalolle de ma jira sajedu sana fi kezi ni sam motumma ratti de fata mali isajedu sana wal yadachi su nama barbaachis amma maflo laju amma mali flo laju isa kana ratani qabti afur gaggababsen sika se darba addan abu dande segidut inni jal qaba gafin demokrati self rule kan jennusun ummati oromo fin kennam namalle tokojen self rule in kennam nef freely motumma sibush yokin qondalo office si taye si tajajilu mirgiflachu keti in kennam motumman qondalo ta abao partilesi asa hunda sasabe mane idat naqetu qofa dorgome election is it's not fair election sun kezi motumma ratti qabamu qabu dajachu inne lamafani oromon ugadu bachu laf physically stay systematically eliminated tera political space biya sana kesa physically eliminated tera so kanarat debale qabenyu oromia yoki ammo human and material resources oromo samamajira samamatur aga mind abben bakota lolli tidemajiru sanarran kanaf lafa wallaga warqe wallaga inne beradiyachi agadi ambo guji kasi lakkai qabenyu oromian qab oromian rain fayedemnes saamichatu sun ammalle akumatte fuvette jira jechu ittigafata mumman injo qamole motuma saamicha lafa qondaloni motuma olanan da tu korrapte achitna qabad sadafan lang oromo culture in a language gafi ummenni kasatu resun gafi namu gafa chatu resun devito kollein argan gafi titko da kasne wol gafane sun cufti hindebine jechu qerron qabsaye dudde qerron ratibata ni dufani qerron qabson qerrofi qabson addablu suma oromo geggesu galmisa tokkum hatawuti gafilen suni cufti hindebine te suma worriti pel sagalen kes wal jalaj tara de kan kes ipdr firata turan sanrafi dani piran kanaf okay secondi deka to ko kesati nan tumura dayana so inikun sakana so wagar fanka ne kesati kana kes tin yojana ayana garamitinu gesa gara romi statue of romi tinu gesa jechu gara statue romi sanakinu gesa article 71 article 71 a up to k kan jirusan hunda capse ramotumman kun innisum malida the war against humanity oromo rat oromia ke satti romi statue kan jiru article 71 a up to k tufasa ulaga sana gute ramotumman kun kanav lolli de mujra ansin jela jalato bi moti qabti afur qaba wanjetef gidduudan sidafsisu simberbaane networking case no stable one tanef yeroda fe sanafan callu made tufufe itane buno badalle achi rajid yeshi galatoma ayana afisille galatomi ga ani kama motum marai agai romat burwan tawdeko bur bakkan rattirama dambeko agai romat ti ana afayai kutaba gala shaggar kesa dota korratti ti ana tayin bugani ujjajira
Actually, asalnya itu doktor mana doktor Ayana tersebut yang beka doktor Ayana ni, uji hidu doktor Ayana uji uji tajirah wajru makai selle tahi rako toko toko le ikatur eh doktor Ayana aku bukan live ini saya ni je cura asalnya le agak aman. Ifa ma bunno badale etifufta namoni tokko tokko doktor ayana nanje do an doktor ayana miti ayana akana nsene fi isef sufan barbade yani nama biraka banto kebele chukoti fi etifufi doktor ayana jechune doktor ayana jechune yau nama heddu wai hormonology kada nama wan heddu be kuda akuma kelle ata silena mabaye kormeda silumalle commenti rutta amma wanae saturte yade jedun ka sature ega asilemiti egu mangale amma yuna mabira waamin ture asirra ogganonni garabiralle jiru yau qabo inkabanna ani yade kaso barbade tanzania rutille wali galte gegepame achirret sille qocollo wanu melle agenda sana ka oromia tille motuman federala doktor abinu nubuse bifa mari dan sirresa jedamne ifa bifa te enje chuda wato koso walin oxin jolle wajin marako tujira addaba sadda kallatti addadda ten jedamne kore sana ke salle tokkodani asirra sille hogganonni heddu jiru nama lama invite godin jira wan kana tayi fi tokko so walin dosin wan jiru information heddu kabadden jira difatti sirre sinuda sirri tejechuda gadigale lafa qabsisne hojjinna wadan isinib galu motumma bakka guye jechuda motumma akka kore tokkotti kore arara nujalalle adasik fi abban gada nujalajiru kore arara busu jidan jinne chuda wabu julle busona qofa wajin agenda julle busona ti agenda bira kasan jiru isa qofarati jechuda wanda nun jira chumala julle da wajin wali galle bifa wali wajin ojechu dandeenyu kan jiru jechuda akamoto ma oromiyat sanarat wajin jinna daqiqa ke gutuma gututti sarata kan fitanne yaada dubacha jiru rakkinna amala farajiru sadfe mal fakkata siduras namni arfanto ko kasani ruante fi sumarratti yaade ke mulachu dande satanan right way anama mal jechu barbade akamotuma tinummo information ifrende kallatiti lafa buune akka ojennu jechu la ayana akka lafa buune ojennu ratti bifasanan qabo qabanne irratto jinna lafa buusne jechuda araramma kanalle waltaji irratti teenye bifa kamin julle kana manatti galchenna bifa kamin gaafi nus oromo fo jenna julle ni oromo da fo jet julle mbozona jiranus kanafi bifa kamin manatti de bifa na wali galle bifa kamin manatti de bisna kanjedu federalan ranu kenname jechuda mariyadda ejo sirresa wal sirrefadda dame kana akka ifa galu beta kanin barbade duro je chura durse mana doktor ayana tis bifu makana wana sa tu rebje chura sanada wali galten sadiratti wali ngalamne warra sadani ratti sirriti erradi biame akka ilala muda kan barbadu je chura gafi torbatu ture gafi torban kesa afuriratti wali galani sadiratti walingal jira sadan kanaratti ijolle waradurata ijolle bosona jiranuttis jiratti simame isinille shora gudda tafattu asirattille bifasanan akatti waligal bifatti waligalu dandeenyo undikenyayu oromia ojenna jira sadan kanakeesa inni tokofan eshi ayana wanga nagafattu qabdamo No, once you have a dunkabu, deika dande marrawante, fi deika ke fitateta, yada garu sirriti buburukisani dubatani rukana andura, burukisi, awashisi, especially baka waldabu nitijiru ratti. Idea sa gugisa jirama
Motumani Oromia yookiin motumani biyyoolessaa federaalawaa Itoophiyaa maali aadaa jira proojektii maalii qaba isa jedhu mannaa nu yaaduma isaa bisheessuu barbaanna asirratti nu humni kan uummataati jennee warra amanuudha. Oromoon Oromoo ta'ee tokkoomeennaani mootummaanis ta'ee waboonis ta'ee abbaan barbaadee harka uummataa harka sabaa keessaa hin ba'u nu fadhii keenya walitti fidnee gaaffii keenya walitti dhiyeessinee kanatu barbaachisaa kanatu nuu mala isa kanarratti immoo isin isaa hin jiru adabatu godhamaa jennee kanarratti akka hojjechuu dandeenyuu fi yaada keenya walitti sassaabanna akka sabaatti jennee dhufne namoonni waboo deeggaranis namoonni mootummaa keessa hojjechuus haa ta'u deeggarummaa qabani as dhufanii yaada isaanii yaabisatanii fi chaapter 1 irratti maayilni rakkinichi eessa jira eessaa dhufe isa jedhu namni hundumtuu daqiiqaa shan shan akkas fudhatee dubbachaa ture yaadi keessa homaan jedhu garuu isuma irratti waan ta'eef daqiiqaa keeti atleast waanuma infiraastiraakcharii jiru nu ibsiteetta. Sattaan irratti immoo I think the next time really try to stick to the point and strike where you're politically standing here argumenting keessa akka jiru waan akkasoo too godhame gaariidha fayyaa ta'e ulfaadhu buno amma raajii. Ayyaana namni goofaree hin qabne qobaan taa'een hidheen viidiyootiin beeyatis malaatawali yaaduun asuma irraa jalqabachuu fedhe galatoomi daqiiqaa tokko waan tokkoof naa kennita akka sakaan garuu akkuma warra kaaniif kennite daqiiqaa tokko naa kennitu hin barbaadu tokko hunda dura galatoom oromoo gidduutti mooyyee keenya keessa teenyee calumannee mooyyee keenyatti tumuurraa walitti dhufnee waan oromoo tumachuuf carraa kana banuu keef galatoom silaa amma haasa'ametti waa tokko waan taajjabee qabda difireensii nu qabnu amma akka ta'e argiteetta difireensii nu qabnu haadha oromoo duuba ko jirtu kanan boosisu ture walitti dhufanii haasa'uu rakkoo qaba pilaatfoormii akkasii uumuu keef dura teenkiyuun jedha. Ittaansee wayii tokkoon dubbadha yoo nagaa barbaanne akka oromootti booyichi haadha oromiyaa fi oromiyaan dirree siyaasaa ta'uun ishee nu gaddisiisa yoo ta'e jechoota ati sila jette kana waan maluu naa goonu namni shanii of jedhee akka institushiniitti of waamu hin jiru amaartii gaallaa jettee na waamte hangaallaa jedhee of waamu hin qabu maqaa namaan kennamnetti hin kaasina waraanni bilisummaa oromoo gobazaa laqaa miti faannuma waliin qixxeessina institushiniidha waraana bilisummaa oromoo jedhaa waama abaa'oonis akka jaarmiyaatti abaa'oodha badhaadhinas akka jaarmiyaatti badhaadhina jennee waamuutti jira legitimeet goone jira akka paartiitti kanaaf akka kanattatu wal safeeffachuun jiraate ka jedhu daqiiqaa ku tokkoon ittiin lakkaa'e kaan wooma laman kaasaa namoonni dura dubbatan tarii dura darbanii waan ati dubbachuu barbaadde tuttuqannatti fakkaata ani garuu haalli oromiyaan keessa jirtu maal fakkaata rakkina kanaaf immoo koozii maadhaa kan jedhaman hin gaggabaabse ka'a booda furmaanni maalitti dhufnanatti fakkaata kanaaf achiin tarkaanfadhu haalli oromiyaan keessa jirtu maal fakkaata ka jedhuu fi wantoota bara 1974-1983 hin kaasu oromiyaan har'a waan isheen irratti jirtu oromiyaan akka biyyaatti dirree siyaasaa biyyattii oromoon immoo akka sabaatti oobdii siyaasaa ta'eetu ajjeefamaa jira oromoo ta'uu isaati oromiyaan gaafa jalqaba qabsoon oromoo lafa qabatu tariiti manifeestoo kaasan jiru ammaa mootiin faa namoonni biraa manifeestoo abaaboo qobaatti uume hin jiru addi bilisummaa oromoo akeeka siyaasaa qobaatti uume hin qabu akeekni siyaasaa abaa'oonis haa ta'u jaarmaan abaaboobootti cichee jiru gaaffii oromoo elemoo qilxuufaa waggaa 50 dura lafa ka'anidha. Gaaffii oromoo sana keessaa dhawataan kan deebii argatee jiruu jiraa ka jirurratti waliin gala ammi tokko ammi deemame jira garuu kooziin oromoo mucaa waggaa 6 gaafatte lafa jira kooziin sun jechuudha kooziin sun deebi'eeraa hin deebineeni paataagoras teeremii 1+1 gaaffii waan biraan qabu bira dibaan qabu gaaffii oromoon kaleessa qabsoosaa gaafa kaasu abaa'oon was not a revolutionidha abaa'oo dura kan turan qabsoon qotee bulaa baalee sochiin uummata walloo maccaaf tuulama kasi obboleessi koo tuqee warra kana hundumaarraatu dhufe abaa'oon dhalateedha abaa'oo dhashee jechuudha gaaffii nu geggeessaa turre mata mataan deebi'uu dideetu oromoon koozii tokko qabaa walitti finna jedhaniitu iddoo tokkotti akeekii qabsoo bilisummaa oromoo taa'e
isu sana kesa maltu debie hin debi ne jedani sharafani lalutu maflola inni lolu maflola inni karana ga qabsa o maf qabsa inni molakya motumma kesa ta ayin gafi oromo debi sajedu gafi sunu suma sana yechu wori qawe qabate oromian bortan chabde bortanin debi sajedu gafi sana ratte jete inni motumma kesa ta ayin oromo office gafi ko debi sajedu gafi sana ratte jete amma gafin sun amman tu debi anaka yada kiyati gafi oromo wagashan tama gutu qabsaye wagashan tama ron sinjeru illakof nemiti wagashan tama arsaati kafal wagashan tama arsaati kafal arsa wagashan tama takuto ko debi argate oromon oromon ka oromo to famera dangano romea sararamteti e amma to kwafano jiteira na oromea kana china afi mi wan oromon argate ne so balansi sajal qabne fidege ne kanje kanaf qabsa anam wantoni silaka kaani rakkina kanaf kozi kante mali amma mali rajira kajulu rakkonum ti kozi nguddan wan ku da sagal saddeta mi sadia disu kumla maf ku da saddeti as oromian hal hama ke san kangalte rakkon worren motuma ango firka qabu kanatu galfatanyate kudasal kullama af kudasaddet qeronit waregame qero kanjare abawda ebilutu gode mal gode adisu injifanno arganne rakoromot kumlama af kudasaddet wale agallo aye enyu yu afidu krediti wale kenno adisu kumlama af kudasaddet injifanno arganne wayane humna nurate sebiyatti gashine kumlama af kudasaddet oromonto kome gafa qabsoni safininu akagar garcamnu kan gode jolle wor motumma ke sejirenechu esarajal qabe ولي قلتين إرترا إنفسرم بر أما فكينيا في أنمك آمان كيسة توري إرترا را وراني كم ناب كماثو كفت إبسا دي غافة دفما دانغاتي غرائي تمزالن بساتو جيني نوفي نغان غم مدني بيا كينيا تيغلا موتوما ججيرم ني دفع كون كاما كينيا را كيسا كودا كم نايراني نغان نوفن واني سانتان أرغيتاني وراني بيا كيسا سو چواتو ري إنجرو جتني كا ياد داري هوتي waranni tulaba baha kesa sochuature waranni kibazoni sochuature waranni marrofati lita kesa sochuature humni furgatun finfinne kesa tarkanfi fudatature qamo warana bilisuma oromo waranni bilisuma oromo hayye kanayu omason jedin oligalten kun ahi kamu jedame waranni kun dubbifamu qaba jedame jal daud kamal qalbesa jal daud taani gafasan begideman annaqamten jiranture jal daud faujilla kananyane naqamte مروا سوبسيسو ديمان اوتوني مروا سوبسيسو ديمو جولي موتوما ورانا بني مروا فارت سو اوتو اكن غرا بيغيت نوف داود ان ديبي جدا هي ريتيرن باك فينفين اتشنجرا اسدين غد مالون تي واممني اراري غد ميمتي وسو دغوما موري موتوما ارار بربادو تي لولي اتشتين بنو كوري سلا وراني كوم مرياتي غافيل لفتاو تاچو ديبي اسكوت awashi nambe ka urikan nambe ku qamani san nambe ku awashi nambe ka malakan turasin be ka awashi wali garte ertra gafara wata medemu dr lamman qamoto motuma wori ture wanno warana wori qaban oromiano fitisu qabdeti proposali qobesa jedame colonel gamachu fatane gattenye hala dangan oromia te gamu dande surat mariyanne walgeji marat taay maratti adepan abao jinarara gochun kenya dogogora abao dina gone ballesu qabna dani murtesan askese jurtu yosi si da tatan sinibe tocho kanammo maronfas adiblisuma oromos odesa wanqabuf achi kee gaddisa oromo jedamen nambotta mandi dani mal jedamu kun suuta dani gaddisa oromo jedani abao of jarme achi kee sagashani fudatani sokku da turechu juarinu shawadani juar was not even aware about it tokumma jere kanini yature gaddisa oromo tokota natti fakkate sangaru liqimsani fudachurat bilchina daudif mararan qabanin gaddisa oromo sun makame kan dufne te worabao ke sagorfamani fudataman worama pipit dabban inni oromo tokkom su fotuntane adepa tokkom sani olantuma dawi ke sasature kan tigire balle sani unfachuratti akaboda pipin ufu wambe kamu furatto jetan danqa kana unduma kana ume isani yetu kanavi rakkono romea kesa juru am kan dalche abawlu na dufu mali na dufu otu wori qama motumma wali galte rosif i katti fasarani ijollen warana bilisuma oromo qama negenya oromia taate otu partilen oromo wal unfatani rute
kormi karati nutin tabato jure kana rakombura ammo harra kanira jiru akka oromotti do ajir parti siyasa di siyaki akka oromotti duutti jir haati oromo la duba ko jirtu kun boutti jirte chuu marron chaalti abiyin chaalti daudin chaalti mararan chaalti oromo narwani ni ke sajiru akka oromotti dangansa ka bajan ka bokka wadala harre bambar badi gale jese ba wallaga ke satta maati torbatti dabe kana jese pp miti fanno kanafi nangola ba wani nurajiru ka kesa dabarref ka kesa jirurra kanutti dufa jiru muhammad akka oromotti duwa jirra akka oromotti falmachuratti rakko kana buqisne dubbachu nu ta anjeda galato galato mi undumtu kesa galato ma ulfada this is the difficult part anafi anafi sakana around isa kana tuba yicimada because namatokotu bae I think moti tuba fakata motin berata nani motini to de begari la doctor ruga to gashte doctor dugan gashani sisan yadar motini yode besi namabirana idatu akasgona this is the tough part myni shirafi dankara siyasa siyasa tifayedamani wana daddafi siyasa fi bua busu daf jedame gamala mani niyu to gara toko recognition of change kanjada mujira atigafa wa baye ke sadarbe emonio video ke saturani makano to kas turaw namni firuma sani yu amanu dafe rakisa yero tutretti ke sana kas kapsani dominance tplf eprd firra kufisani sochia marginu kana sochia majiru kanas abayetu satnatus recognize gona matoko miti kana gafa fidani dani jirama kasiga kesati gafa sochani gafa ojetani gama ala tureni bakate ture ribelo nu dafiyu bakadabe betu tplf kuni kosam beku manchase wamme kagode kas gafa tayejru recognition ni barbadu namni naturally namni recognize to barbada akka qama siyasatimmo wan baaje ke satin timi darbe wante fi recognition is an energy ne se jedamu resentment in gudda lamaffa nutufatani nutu kana gode nutu sana gode kana hunduma sababa kenya nas dufe gafa jedu recognizing gochu isani ala masayu nudidani worri ala gawjin hojjechu dandani worri biyala namota wjin hojjetani nuin garu romotani nu wango ni kana accepti gochu daddabani nu wajjin akaw bolatti dabachu daddabani accepti nu ningone sajadu claim it okoda kana daga kan dagam gamasi ni mu nu gafa kana gochu dafe dufne obolake nya jenne utuma be knu opinion kana gode kana gode kana gode jolle kenya kana gode tplh fit ama daf bitamani kana nu godani oto be knu amma garu jijjiramni jira jedhani gaafa dhugaafatani biyyatti gallee warri biyyaalaa jiranis warri jiristiraa jiranis amannee gaafa dhufneennu shiraa fi danqaa meeqanu irratti godhanii dhudhiisanii deemanii caalaasaammoo warra orma wajjin hojjechuu kana walgooneessa jedhudha. These are two major resentments. Major resentment kan jennu kanadha. Resentmentiin kun gaarummaansaa waan darbeedha. amma namni baaye recognize gochu kan dandeenye feeling isa hin darbu garu dubbichi darbeera amma bakkatti jirru irratti it's you know asaitar daita kasi eritra kesa wan mariatame amborretti wante ta'e kun hindumtu is in the past these are things that haunt us from the past miti maalif godame jenniachi kesa litneenan mata matunu bowa male really we cannot figure out with honesty malif ebalun malif kana gode malif kana jede kan jedu addaba fachun sa rakisa da senato addaba sa gafa qabnaaye du gafa dubbin kun darbeedu imba senansa dino lugaru amma shakkinu wan shakkinu shakkine amma gara ful duratti de mudaf kana the next step is going forward namoni tokko tokko already dubbatani tu tanzania makakastani tu tanzania ratti marine ture positive jedani lafakaw namoni bayeni
it was a positive step forward. Miti, this is a positive step forward. Gonera, ammatoko, at least walitidufani ha saudan don bakato korati. International community bakati jirut wala manam because rakisa kan ture isini nugantani tu walgannira wali namannu motuma kan awajin directly hasa hu dandenyu internal partner is internal negotiator anis inamannu jade wabon kana dubacha ture wante kana darbani international partner ful duraja chuda yatani tanzania rette kasasa dandawun sani is a huge leap forward bar garu acciraga ani namonni baaye yada dadda ka kasu garu acciraga ani kan walitti ufu hindandenge sababa tokko tokko tujira namasi I think where motin kasature self determination sera iyana motin tokko tokko si bere sajira kuno gashi yodandese.